Suuratu Naas je'amti. Isiin suuraa Madiina'aati. Aayaanni isi'ii jaha. Lakkooysi isi'ii kan 114ffaati. Isiin eega Suuratul Falaqii buute. Bismillaahi irrahmaani irrahiim. Maqaa Rabbii rahmata qabuutinan jalqaba. Qul a'uuzu birabbi nnaas wanni jettu, Rabbii nama uumettan maganfadha, isaanan maganfadha. Maliki nnaas, gooftaa namaa kan isa malee gooftan biraa yookaa mootin biraa hin jirre, kan isaan uumee qabu. Ilaahinnaas, Rabbii nama uumettan maganfadha. Wanni Rabbii namaa je'ee nama qofa dubbateef, odoo inni Rabbii waa hundaa tayee jiruu nama guddisu'uufi. Ammallee warri shayxaanni qalbii isaanii seenee waswaasu nama qofa. Duuba akka Rabbiin Waaqa namaa taye isaan beysisee, akka waswaasa shayxaanaa jalaa Rabbii isaanitti dheeysan isaan yaadachiisu'uufi. Min sharril waswaas, yaa Rabbi shayxaanarraan sitti maganfadha. Waswaas jechuun shayxaana. Wanni shayxaanni waswaasa je'amee yaamameef, isaatu waswaasan deema jecha'aafi. Al-khannaas, shayxaana khannaas taye. Khannaas jechuun kan if duuba deebi'u jechuu. Maalif shayxaanni qalbii namarra harka yookaa humbii khaayatee taa'a. Duuba yoo mu'minni Rabbii ifii maqaa dhawe irraa dheeysa. Yoo mu'minni Rabbii isaa irraanfate, deebi'eeti qalbii isatti funyaan dhaabee taa'a. Alladhii yuwaswisu fi suduurin naas. Shayxaanni kun kan qalbii qoma namaa keessa jirtu seenee waswaasu, yoo Rabbi zakkaruu irraanfatan yookaa dagatan. Shayxaanni akka dhiiyni qaama namaa keessa yaa'utti qaama namaa keessa yaa'a. Namni irraa nagaya bayu hin jiru.